Nuti yeroo baay'ee kan jennu Abrahaam maaliif haadha manaa kee miita akkasumas immoo dhala kee borootiif maal keessaa kan jedhamudha malee akkati jireenya kee ofii keetiif jiraattu nuti hin beekne jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like gochuu jajjabeessaa isiniin jecha. Egaa guyyaa kaleessaa jalqaba irratti akka koo kan gammaddan baay'een keessan ni jirtu. Garuu dhuma irratti koomentii barreessine hanga dhandhee dallannu dirasitti geenyeetoo jira jechuudha. Gammachuu keenya kuffisanii jechuudha. Garuu immoo hin kufa wanti kun akka kanatti itti hin fufu jechuudha. Egaa akka Abrahaam jechaa turetti koomentii sinna barreessitan dubbisuu dhiise miti. Garuu immoo akkasin barreessitanitti hunduma isaa fudhachuu koo miti. Kan fudhatamus jira, kan hin fudhatamnes jira. Ruutaadhaan garaatti hin baatu jettanii. Ruutaan immoo wanta dhuguma garaatti baachuu ishii qullaa kaatee poostii siniif gooteetoo jirti jedheetoo jira jechuudha. Siif hin galle malee Ruutaan sababa poostii gooteef qabdi jechuudha. Si qaanessuuf, si yeelleessuuf akkamittiin hati maal gochaa akka jirtu Abrahaam siif ergaadha. Ruutaan qullaa ishii dhaabbattee suura kaatee siif poostii gochuudha malee nu if miti jechuudha. Nu amansiisuuf miti, si amansiisuuf waan ati gochaa jirtu jechuudha. Isa kanadha. Ani duubatti hin deebi'u fuulduratti malee jette jechuudha. Eeyyee fuulduratti inni nama deemsisu Rabbidha. Inni kunis immoo akka hojii isaatti namni kan fuulduratti adeemu jechuudha. Kanaaf fuulduratti deemuuf hojii kee kana sirreessiitii fuulduratti deemii siin jechuu jaalanna. Egaa sababni isaas immoo guyyaa kaleessaa jechuudha. Argitaniittu Buruukee fi Abrahaam walii galaniitti yeroo darbe biraankii waan inni ta'ee fi biraankii ishii godhee jechuudha. Ergaa guddaa of keessaa qaba. Biraankiin kun sababeeffate boodarraa Ermeelaanii jireenya Abrahaam keessaa akka baatu beekamaadha jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa bilbileefii jira. Haasofsiiseera jedhee achi booddee isheen dhufteerti. Yeroo isheen dhuftutti Buruukeenii Ermeellaa anatu Abrahaamin faana wal si barsiise waan ta'eef inni ati dhufteef kan biraa inni ati agarsiisaa jirtu kan biraatidha. Gidduu isaaniitii ba'uu qabda jireenya Abrahaam keessaa gaafa inni jedhuun jechuudha. Nyaara ishee kana asii ol buttee adda ishii dirasiidhaan geessitee tutte jechuudha. Kana jechuun ani sababa biraatiif hin dhufne yeroo gaddaattan dhufee gammachiisuudhaaf jette malee waan baay'ee irraa hubanne ishiin illee jechuudha. Osoo hin beekiin iccitii guddaa baaste jechuudha. Isa itti deemna. Egaa Abrahaamis Ermeellaa sababa keetiidhaan gaa'ila koo dhabeeraa, hiriyoota koo dhabeeraa, abbaan koos natti gaddeeraa waan ta'eef anii fi ati hanga kanatti waliin deemne asirratti dhaabbachuu qaba yoo jedhu dubbatee jira jechuudha. Yeroo kanatti ishiinis hangaan sin kabajuufini waan hunduma akka sin haasoftanitti dhaabbadhee sin dhaggeeffadhe. Ani hin abaaramne si duwwaatu abaarameedhaayi siif jedhee ani waan baay'ee hin baanne akkamittiin akkas naan jechuu dandeesse. Osoon si jaalachuu baadheera ta'ee gatii kana hundumayyuu baasuun nan barbaachisu ture. Ani simmeetaawwan si qabu hin beektuu hin barreeyi. Kaameeraa fuulduratti osoo hin taane kaameeraa dudduuba waan jiru waa'ee koo fi waa'ee kee waadaanaaf galteeoo jetteeni itti haasofteetoo jirti jechuudha. Isayyuu osoo keessaan kutin hin qaanaanii poosti godhanii addunyaa maalummaa isaanii liyyuunnati isaan gidduu jiru beeksisaniitoo jiru jechuudha. Egaa sana irratti Ermeellaa aniif ati adda baana. Atis hojii mataa keetii, anis hojii mataa kootii, anis viidiyoo kootii nan dhufa, atis immoo jireenya keetii koottu bakka asirratti dhaabbata hin goolaba jedheen jechuudha. Elaa jetteen gaa'ila keetiif ani diiguudhaaf nama jalqabaa hin turre. Osoon ani hin dhufiin dura kan sin gargar baatan Ruutaa faana. Ana miti kan gargar
simbaasee. Kanaafiyyuu dhugumaan gaa'ela kootti gufuu taateettaa jetteetta taanaan anarraa gargar ba'uun kee siif waan haaraa fida taanaan rakkoo hin qabu jetteeni nagaa itti dhaamtee gaafa isheen biraa deemtu duubarraan deemanii dhaqanii qabanii fidanii biraankii handhiiseen ture biraankii immoo situ na jalqabsiisee yoo jedhuuni ofitti deebisaniitoo jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jechuudha ilaalaa akkatti ishiin boochee nyaara ishee akkatti ishiin ibsite akka jaalattee jirtu baay'ee humna ol jechuudha kan ishee taasifachuuf itti heerumuuf jechuudha. Mee gaa'elli kunii citee addaan hin cinne mana murtiitti wanti isaan walii mallatteessan hin jiru. Qeerratti waraqata isatti kennitee ruuttaanii inni irratti katabee jechuudha. Haa turuu qoyii amma gargar hin baanuu jedhaniitoo jira jechuudha ruuttaadhaan jechuudha. Maatiin ruuttaa akka ishiin gaa'ela shifaana gargar baatu hin barbaadan. Kansaa hin barbaadan. Abbaansaa itti gubatan itti boba'an. Jaarsi biyyaa itti haare. Mee dhugumaan jechuudha. Abiraamii intala kana faana hanga yoomitti deemuufi isa dhugaan siniin jedhe. Namni tokko jechuudha yoo nama dhaga'uu baate deebi'i karaan kee kun sirrii miti. Osoo namni jedhuuni osoo haatiif abbaan jedhuuni dideera taanaan akka gufatu hin beektanii hin gufata jechuudha. Inni dammoo jechuudha ergaadhaan isa dhugaan siniin jedhe ergaan irraa gargar ba'uuf jechuudha. Wanti hundumtiyyuu qadaadamutti jira. Isa dhugaa qulqullaa'utti jira jechuudha. Ermeellaan jireenya Abiraam kana keessaa baateetti taanaan ruuttaan qaxxe jettee deebite jechuudha. Isaan illee kana booddee mana keenya hin dhufiin jedheen. Mana Abiraam ati hin dhattu kanaa booddeedhaan jechuudha buruu keenya jechuudha. Yeroo hundumaa akka mana isaa dhattudha jechuudha. Mana isaa keessatti isa kaameraan dhufan osoo hin taane xibbee taphatame achitti jechuudha. Hundi isaanii warri ruuttaa faana turanis warri Abiraam faana turanis manni sun dhugaan siniin jedhani mana maalii akka ta'e naaf hin galle jechuudha. Innaa isa kanadha. Egaa walitti deebi'aniitoo jiru nama addaatidha ishiin nama gaariidha. Akkasin ilaaltan akkasin yaaddan miti jedhe jechuudha. Nu imaallu dhibe mirga keeti garuu maaliif dubartiin garaatti baatte kana yookiin immoo dhala kee garaa qabdu maaf gaddisiistaadha. Bakka namni dubartiin tokko maaf gadditi maaf jireenya dhabdiidha kan nuti barbaanne jechuudha malee akka barbaaddetti jiraachuu dandeessa jechuudha yoo rabbi kee sodaachuu baatte jechuudha. Abiraami ani yeroo tokko dhugaan siniin jedhe sa'aaf jabbiinatti fakkaatu Abiraamii fi Ermeellaan kun jechuudha. Isa dhugaa Ermeellaanii sa'a Abiraam immoo jabbii. Jabbiini gaafa saani bobbaatu jechuudha. Namatu biraa qabee hambisa jechuudha. Ifa manaa godhaati. Namatu biraa qabee hambisa malee ofidhaa fi biraa naftu ati koon bobbaate jette jechuudha. Amma Abiraamii abbaatu hiriyootatu intala kanarraa gottotaa jira malee inni maal ta'uu qabaa itti gottotamaa jira jechuudha. Ani maaliif akka ta'e hin beeku jechuudha. Dirgim gootee irratti hojjetteetti isa dhugaan siniin dirgim gootee inkufamoo bakka inkufa bakka kaleessa nuti komentii nuti barreessine irratti maal fiddu diraamaadha yookiin immoo biraankiidha warri nuun jettan hin argitu jekeessanii abaddan ijuma keessan lamaan hin argitu jechuun jaaladha. Inni biraa immoo Abeel illee akkaataan isheen ittiin dhufte kan biraa amma kan isheen agarsiisaa jirtu kan biraa. Namoonni hundi keessan nutti gadditanii ruuttaan natti gadditeetti abbaan Abiraam dhugumaan natti gaddeera osoo sin jirtanuu osoo sin hiriyaa dheettanii wajjin hin jirtanuu mucaan hanga kanaatti akkana ta'uun isaa kan maaliiti jedhameetoo jira. Isa kanaafiyyuu ishii bira deemeen wanta jiru hunduma isaayyuu ishii gaafadha. Deebiitti naalaachuu qabdi. Akka dhuftetti deebi'uu qabdi jedheetoo dubbateetoo jira jechuudha. Kanaafiyyuu nama hundumaafiyyuu ifeeraaf jechuudha. Abiraamidhaaf immoo hin himne jechuudha. Isa kanaaf immoo Abiraamidhaaf maal godhure tsabala fudhataniitu guyyaa torban tokko yookiin guyyaa torba xammaqamee achi keessaa bahee haadha manaasaa deeffachuu qaba. Walitti deebi'u. Abiraamii fi Ruuttaan abadan gargar hin baan wanti isaan gargar baasus hin jiru. Abbaanis jedhaniiru jaarsu biyyaa jaarsi jabaan tokko dhufaa jira. Dhalli dhufaa jira. Gaafa sana in araarama jedhaniitoo jiru jechuudha. Innaa jechuudha. Isa kanadha siniin jedha. Mee
dubartiin tokko jechuudha. Osoo ilmi dhiiraa haadha manaa qabu anaan haadha manaa godhadhu jetteen jechuudha. Yeroo ammaa kana argitaniittu ubiyyee jaartii naa irratti argitaniittu wanta ta'aa jiru jechuudha. Ruutaa kana irratti wanta ta'aa jiru jechuudha. Namoota baay'ee irratti jechuudha. Warri hiriyaa nama harkaa buttanii fi gaala nama harkaa buttan hin butamtu. Isa dhugaan sinin jedha simbuta waaqayyo jechuudha. Sinin dhiisu abadan jechuudha. Waatii jechuudha saatii warqii bittee fi uffata bittee fi akkasumallee sapiraayisii gootee guyyaa dhalootaa kabajjee kana miti haadha koo jireenyi dhugaan sin jedhe bilillicii miti jireenyi ishii jireenyi of keessaa waa qaba. Jireenyi kan mul'atudha malee fakkeessaan miti. Ati qarshiidhaan gaala kana bituu hin dandeessu jechuudha. Isa kana sinin jechuun jaaladhameeyyuu Gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifamaa. Shalom.